Mee akkuma amananuu ee wanni illee natti wanni iyyuu jiraa miti fiiduu masa mee mee fiiduu masa nu arga. Kana mucaan viidiyoo Maaf iji? qopheessan isaa kottu fuudhii naan jedheen tana dhaqeetiin viidiyoo san gabbaasaa isaan isaan kanallee waan isaan fidan walumaa laallamee Walumaa laalla. Namni hundinuu haa argu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya shamaa harka fuunee akkam jirtu naa kasanii fayyaadha jirreen nu ammallee deebi'eetiin jiraan nuti har'aan tana wardaa biratti argama. Akkasumatti gaarraan tana waa hedduudhaan adda isinii baasuudhaaf dhufe namoonni baay'een keessan ana arrabsaa jirtanii jara keenya maaliin balleesse gatiin tiyya maal yeroo warra kun jette. Maal balleessite? Waa takkaa wanni balleessite hin jirtu bara. Hin arrabsinaa jeeni itti himeetiin jiran illeen ati kheyrii yaadde malee kheyrii nama obboleettii wajjin dhalate yaad kheyrii naa yaadde malee namni sila si arrabsuu hin qabu. Si arrabsuu hin qabdan har'allee borullee. Waan balleesse qabu ati jaalala. Maal maal bultii namaa keessa si naqee jechuun dubartiin miidhamuu qabdi. Miidhamuu qabdu. Miidhamuu qabdu. Yoo arganuu sun qaban dhiibbaa namarratti deemtu tana. Egaa an ammaan tana anta rabbiin seenu anta waa gama rabbiidha rabbii beeka isaan. Ammoo an dhugaa jirtu dhufee itti himee jechuudha. Ammallee dhugaan ishiidha gana baati. Inshaallah nu qal'atti malee hin cittu gana baati. Namoonni ammallee irra baay'een wardaati maaliif duraan hayyamteefi ammaan tana garagaltaayii. Garan galle. Har'allee borullee garan galle. Isaan tufitti gara na galche malee awwaan hin ta'ee gara gale hin qabu an. Egaa ati amma na ati bara amma har'a Anni galla walumaan galla ishillee achumatti ni kaasii godhaadha malee innillee Egaa walumaan jenne duraan isaan natti gara gale isaan Akka jechuudha shari- waan duraan fixan. Akka shari'atti ishiin namni dukkana keessatti dukkana keessa hin deemu ifatti jechuudha dhugaa jirtu walitti himee wajjin deema. Akkasumatti waldaan ati ammaan tana dhuguma san itti himte jechuudha. Sitti illee sitti fuudhaa Yaa ittiin. kijiba dila isaan natti kijiban kana ka duubaa booda mul'atu kana badiin isaani malee wanni an balleesse hin jirtu. Atillee wanni balleessite hin jirtu dhugaa rabbiitiin himte. Yaa dhugaa rabbitiin himi gaa hay maaliif ilma hin cinqamte? Egaa wanni hin cinqamuuf hin jirtu gaa egaa ilmaan edaa abbaan uqaata dhiisee edaa addaa keessa deemutti jiru amata meeqa edaanumaa quba hin qabne malee an ballittiin waa takka quba hin qabu ani. Haqni kiyya hunoo laal ammallee gana baa xiqqoo xiqqoo. Ammallee gana baa. Insha Allah rabbuma irratti isaan dhiisaani. Kalees immoo isa ijoollee itti geessite. Ijoollee itti geesseetiin eda galgala hoggana asii deemee achi dhaqu kara kana kuteen agarre ishii qofaa jira. Eessa kutennaan si biratti kutette. Na biratti oo kute eessa hin agarre. Si biratti hin Eegee dhumne. dhabeetiin yaamee dadhabee tilifoonni isaan dalagu itti naa bilbilichillee dhaqee ennaan ishiinis tilifoonni kiyya shaanan qabu tilifoonni kiyya dhaama itti ittis naa bilbiluu didde mistira ol keessaa qabanii miti ree awwaalte. Fiidiyoo Eh. marteeti. Maree egaa fiidiyoo achi dhaqee anis fiidiyoo maree. Silaa bara hin dubbattu. Itteetuma Itti dheetti silaa akka namni dubbannutti akka inni irratti hin Nan beekne. dhufa je'ee miti gaa egaa achi yoo hin dhufne nan dhufaa nan ilmaan fidee je'eeti fiidiyoo maree miti fiddeen natti dhufti je'eeti ofirraa badee gabaa. Bade egaa ammaan tana immoo baachuun nama jechuun. Bilbila kan irratti bilbila kana bar inni risaalaa ni argaa miti natti dhufti je'eeti eega achii bade firra. Hoogganaan achii deemu ammallee achitti deebi'eetuma viidiyoo mararree bakka biraan dhayne daa'imni gadi bobeetu Achumatti- dhokateetuma eega achitti ol Manuma deebi'e. keessa qote inni. Egaa ishiin dhuftee ilmaan kana akkana irratti hin dhayne jee. Hai. Ilmaan kiyya duuba maalan godhaa Haa, ishii jara irratti kana dhiisa namni gurradheetin ofirraa ammas achii garaan gale. Ilmaan kana walitti qabdanii ati kophaa hai Waa kophaa wayii lafaa guuree fideera. Wanni kophaa gubadhuunif hin jirtu. Amnis innis numa baadi lamas keessatti malee Jechuun dhiisuu bara taa'u. osoo siifuu osoo hin Dhiisuu ta'in taa'u isaa itti siifuu na osoo hadheesse. haa, siifuu osoo hin ta'in ilmaan iyyaanne bara. Namni akkam Anis ilma maraattuu ta'eetuman dalagaa isaan godhadhuu deema gaaganaa. Maraattuu ta'eetuman qurxaa fudhadhee dalagaa isaan godhadha malee hin dhiisu. Antanatti Abrahaam fayya qaba. Du'uun du'a malee harka Abrahaam isatti. Abrahaam fayya qaba maaliif namoonni baay'een Ee fayyaa miti. miyyoo waatti godhee nama Ee jiraatu anuu shakkee anuu goo akkamitti goo kamumatti gootetti goote malee agaratti garagalee akkamitti achitti galaa. Isaan turan erga Koma tuuxxeen tuuxxe malee akkamitti ifiifuu amma dhibamee lafaa ka'e hanga kanatti akkamitti garagalee ammas na wallaalee sin beeku naan jee ishitti garagalaa na dhibe gaanis. Jechuun bari- Wama nama dhibu tunis. Wanni kun waan ammaatii miti waan turte. Ee waan turte tana quban qabnu beeku. Namni ilmaa ifii kana argee haadha ilmoodhaa bal'inaan darbee si gooroo gubbaa deemee kijiba namni fayyaa namni fayyaa hin qabne ni kijiba. Hin kijibu namni fayyaa hin qabne maal godhaa kijiba. Eegaa bara maal Egaa bareenni? waanuma duraan dhufellee haasa'u jedhanii dubbima kijibaa kana qofa haasa'u jiranii. Egaa kijiba kana Dubbii dhugaa warra fakkaata. miidiyaa gubbarraa kan hunda sobu jira nullee sobeeti. Aan dhiiroo wanni kun akkamitti akkana kanaas. Amma mucaan sun gisee dhufeetti immoo booba dhaanuun dadhabee bara dhaanuun dadhabeetiin irratti illee dawwalee halaas gisee waa'ee kanaa maqaa ture halaas bilbila cufate. Bilbila ni cufata bilbilli gizuma takkaaf banaan waliin argadhe jeetiin gizee meeqatti Itti qu'ee itti qu'ee mataan na dhukkubee firaa dhiise. Ay. Si'oo wallaahi barra. Telefoona darbanii firra kan ishiin dalagu kan isaan dalagu. Ishii iyyuu maal sin jette itti itti himne. Ishiin deemnuman ja'anii Ajjeessi hin ilmaanitti. Kijibaa. Maaltu waan akkanaa kana jedha maaltu namni bultii ta'e diigu namni maal waan biraa haasofti ishiinis. Wanni ishiin haasoftu waan biraati ishiinis. Hin jirtu maaltu kana ja'a kijibaa itti bara kijibaa. Kijiba. Mee kijiba gaawoo viidiyoo san itti as finne gaafa san xiqqaa. Waan zaahiraa tana jira kan fiidiyoon banni micaan bira man tana. Yaati viidiyoo san naa fidila. Fiidiyoon itti. Viidiyoo san naa fidi. Fiidiyoon itti da. Inni hojii fiidiyoon man tana micaan bar arraan tana goleeni. Halas jaasa godhuun oolu koottuu naan jee asiin dura maan silaalaa jee si golee jechuudha. Egaa kalee deemte manumattuu galtee ittee dhufteetu si Egaa kalee deemtee ammas barbaada kuttee bara ammas wayii achiin miyyummaan sun ilmaan sun wayii. Ilmaan sun kuunarra rafee makiinarratti fitinaa kanatti nu hiikuu fide. Yoo maaluma namni kanaa anuma fayyumaa hin qabu natti fakkaataa bara gallaales. Bara saniiti. Iyyaatuun jee ilmaanumti kiyya kun nyaatanii dhuganii bulan moo guguu aga bubulan je'ee biyyin tun biyya namaati namni alaa waa dalagatee itti ol fidata. Midhaan qotatee boollaan qabu. An tanuma yaada dhabdee torbaan lama guutuu kun torbaan sadiif deema achitti galeeti. Akkitti galee ilmaan illee. Eega namni ilmaan kana jaan kan arginu akkami garaan ciisee nama bula boo fi Silaa nyaatee bara dhugee nama bula ishii nama sanillee rafa. ishii sanillee fuudhee silaa bara akka feetuu jijjiiratee si. Eega dhufee bara ilmaan isaa duraa godhee masruufa ilmaan isallee kenneefi dhufee ee onallee itti naa ajamne ilmaan isaa namni numa laalu. Numa Ilmoo laalu ofillee dagatee fayyaa qabu ilmoo ofillee dagatee jechuudha jaalalti haaraa inni jaalala haaraa jaalala haaraa ajaa'ibuma nama dhibu tun. Yoo booda ammaan namni kanaa maaliif deemu? Booda ishillee akkanumatti itti qabatee dhiisuu deema. Malee wanni biraa isa deemuuf hin jirtu. Ani ishillee dhaamsa godheetu hin jiraatu. Maal booda maal wallaa amni yoo san ofirraa eegi. Yoo sun lubbuu sin baasin. Maal na goote ati waa takka na gootu waan rabbiin na godhe ilmi namaa waa takka na godhuu hin Ofirraa danda'u. eegi. Uummanni sunuu kan amma dura na fuudhe sunuu waa takka na hin goone biiniin sun faana waan. Mumaa uleen isaanillee waa takka hin taane alhamdulillah fayyeeti nagaan deema. Waan rabbi biraa sii dhufte dhoorgitellee hin dandeessu ofirraa garuu. Yoo rabbi waa sin godhinis homaa na godhus hin dandeessu. Biiftuunis arrallee borullee waa takka na godhuu hin dandeessu. Rabbi malee isaa malee wanni takka wanni waa nama godhaan jirtu. Ani immoo isa dhiisuu hin taa'u. Isa dhiisuu hin taa'u akkanumatti isan dhiisu gaan isa. Ati silaa maal maal si cinqeeti? Ati ammaan tana. An fitinaa maaltu Ati ilmaan amma as keessatti na gubee. Wanni fardiin ati ammaan tana dhuftee wanni ati wanni godhuu qabdu ijoollee isaa ifirraa tarkabbiiti. Ittuma kenneef mee torbaan lamaa fi tokkoo haa gubatee ni argu akkanan ta'ee kan naa ta'u ni. Haa ifarguuti. Haa ifargu. Itti kanneen dalagaa bultii isin dalagadhu. Wallahi. Rabbi wal nu agarsiisu. Koottu jee dhaamsa numan godhaa har'allee dhaamsa godhee yoo inni dhufuu baate anis dalagaa godhadheetuma manuma sanitti isa jala dalagee isa eegaga. Isa wayi wayi mana arguu oola. Namni maatii hojii qabu namni haa hojjetan taa'u jireenya firaa jiru. Jireenya maal Inni ofirraa kalaas jijjiirama? akka hin duune akka hin jiraanne barsiisu godhu jira. Hedduu lafatti rarraasee nu hambise. Way. Ni gallaa ammumallee haa wanni nuti dalagannee faayidoonullee biyyin tun baddee hin jirtu kun roorroo ajaa'ibaa taas keessaa nurra deemaa jirtu tanaa dadhabanne ifirraa galleet biyya birallee taatu namni biyyin biraa nagaa qabdii qayyarannaa ni yaada. Jennee wal mari'annee mariin teenyaa ganatti guyyaa takkaa fi lama keessatti sheeyxaana kamtu dhufee garagalche. Isa Bar isa isaan bar ni gallaan sun gartee. Waanuma nama dhibu waan garaa nama Dura gubu. duraan ni gallaa jedhanii jechuun waan isaan dhibe isa dhibeetu dhibe malee yookaan yoo kana biyyatti hojii galtan warri biyyaa sabata kanaa wayii beekaa. Hin beeku Yaa, gaa fuudhan namni- fuunis taphatti hin ta'u Fuulleen tapha hin ta'u. Fuunis egaa booda Yaa. rakkoo dhagaa hoo hermeetiin jaarsa qaba eenyu si kennee jira. Eenyu isa kennee jira. Egaa waa meeqa jira Waa meeqa rakkatteeti jira. hin gallu hin gallu asin haala godhatu malee ni haa qaata ofii of gootu. Niqaa idaasaa tura wajjin jiraatu jiran jechuudha. Egaa mala kana ishiin isa hongalee warri keenya ta'e maal naan ja'a jettee egaa saala saalottee. Amma gara galanii yoo fete wardaan haa galtu. Ijoollee fete. Wardaan ijoollee guurtee of Ijoollee eegaa fete galtu. yoo fete haa galtu. Ajaa'iba waan nama wardaan ijoollee akkam goote wardaan. Bara wallaa qablaan na bitee. Waan Nuti waan ajaa'ibaati bartu. nuti wanni biyyaa baane Sammuu fayyaa qabdu akkana naasa'u garuu sammuu Yaa. isallee takkiliin jirtu na fakkaatanii rabbi haa gargaaru waan jiruun hin qabu waan tana duraa wajjin gubadhe ganaa Odoo waan fedhe ta'ellee wajjin hin gubadhu. Ganaa Bara- amantii wal, wal biraa dhabnee jirra jechuudha. bara sammuu bara waan jiruun dargachuu biyyaa baane mee maal dargannee biyyatti galla mee waldaan maal dargatti maal biyya qabdi har biyyaa ni galatti nuti suutannee galla ishee haa galtu. Maalin qabaree? Maalin isa wajjin maalin qabaree hoo maalin Amati dalagannee meeqa biyyaa qabna? amati meeqa Haya, oom dalaga umrii keenya yoo hanga jirru dalagannee biyyaa hin qabnu tana booda dalagannee asii biyyaa qabna. Haa ishii ishii wajjin dalagatee jijjiirama Ishii wajjin gaa dalagatee jijjiiramni ni dhufan haa laalu. Haa laalu gaame. Okkoo ishiin maal dalagattee biyyaa qabdi yoo tana akka waan jechuudha dagamu dura. Maayye ishiin anqubaan qabu sagaa inni waan dalaga ishiitti geessee achiin gaa wajjin haatu jiranisa mumkin rabbii beeka. Miskiintittiin tiyya waan waan agarte ilmaanumatti coru wanni ishiin kaa'attu hin jirtu jechuudha. Wanta Bara Oromoon eega. Oromoon safuu. Wanni takka kan ishiin godhattu hin jirtu jechuudha. Inni mumkin isaan waan godhatan godhatan qophooma qopheeffatan qopheeffatan isa. Wallaahi waan ajaa'ibaa Atanaa wanni rabbii takka beeka. Allaa waa lamanii dililleen seenu Garuu gaa namni akkanumatti abbaan ilmaanii ilmaan ifii facaasee araddarra deemee gaataramee ajaa'ibuma nama ajaa'ibu tun dubbima biraati garuu an isa dhiisuun taa'u lubbuma tiyyaa bada taani tanuma isaati bada malee an muradheetin jira anis anis hadhaa'eetin jira hadhaa'ee na hadheessa jira ammaan tanaanis. Ati ammaan tan bas illee waan jekkattuu hin qabdu. Akka amma duraa dheengadda Sukkara na dheengadda qabsiisee maraadhee booda lubbuu xiyyaa'uu dhabuuf hin qabu anis isan dhiisu. Maal isaa kana yoo narraa fudhate aadi maaf akka anis nin deema. Dheengadda dhufee sitti himee ammaan tan waan san hundaa'uu kan dhugaa taate adda bartee Bareedu hin jira. Achitti waan isaan edaa itti jiran guutuu numaa aruuza taate baranoo fakkaatte akkanatti mana Ammaan beektaa ayyoo isin nagaan wayii deebitanii wajjin jiraatanis numan fedha ji. Nageenyi badee. Yookaan haasidummaadhaaf. Nageenya balleessee jira. Yookaan- Kootu jeetiin kadhadhee kadhadhee dadhabe mee akkamiin godha reenu. Bar nama tokko. Mee hoo fayyaa hin qabne illee jeetiin koottu jee kadhadhee abbaa ilmaaniiti koottu mee mee. Bar ka achi biyya bar silaan ammaan tana Haa. osoo waan kan sitti himne durattu manguddoo dhufee sila manguddoo isa kan qabee manatti deebisa. Amma laal manguddoo san eessatti barbaadee isa Abraham bar manguddoo amma laa manguddoo jenni hin beeku. hin beeku. eh. Manguddoo hin beeku. Manguddoo san illee kabajaan godhu inni Kabajaan godhu. Hai. An nama akkanaatis kadhachuun hin Bakka tana jira nama bar bakka inni jiru beektu. Dhalaan Wanni- dhiiran kadhattu dhiirumaa Eh. dhalaa kadhata malee hin kadhadhu anis isa jala deemee isa dhiisu malee anillee hin kadhadhu afaan tolaatiin manguddoo fuudhee naa kana yaa'u naa kadhadhaa jeeni hin kadhadhu isa jala deemee. Isa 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 waan baanu bara sila. Anuma waan baanaa bara. Amma namni baay'een wardaati mucaan bilaashitti jecha namaa jecha gochee hanti hanti kenni namni jaarsa hanti hanti siin baasinii. Atis Akkana jedha. walitti araarsuu qabda moo addaan facaarsuu qabdaa? Jedhanii komii haasu jiran. Maaliif nama Nama tokko araara beeku ree nama nama araara beeku beeku beeka araara. nama hattuu nama tokko keessa deemu Eega. eessa Nama ifatti as ba'ee eessa deemne. galteet itti dubbatta. Hayi. Akkumti agarteeti dubbattuu hin jiru eega. Ha Nama bilbiltu bilbilaan argattu ha kootu bakka kanatti namni waliin jiru ha bilbila isaan argattu. Ara Eessatti itti reeyti? ay araan tana inni manuma isaatu bilaaninsa mana kana takkaan dhumne halee dheengaddas dhufee hin deebi'e. Hay ilmaanuu inni barsi barsi antaan ibde akkumatti ilmaanumaa irraanfateedha bara. Wama nama dhibu artu wama nama dhibu. Way. Sanuu gabbaatee annama Fayyaa qabu jechuutti illee ilmaan isaa hin wallaalu maraattu illee abbaa Annama- ilmaan ilmoo wallaalu. Sunillee sanuu gabbaatee Eh. annama firaan dhoowwaa. Nama kam firaan dhowwiti? Eenyu firaan dhorgiti? Sirrii firaan dhowwiti? Anilleen firaan dhorgaga. Wallaahi. Illee ani isin tuqu jeen garuu duraan obboleetti isin jee garuu isa dhiisuun taa'u jeen. Ay garuu wallaahi miyyoo biiftu jenneen yoo isin kana nu dhageessu taate atii miti jechuudha haa waan kana si daleessu san gartee jaarsa kee hasirii hasirii dalgu san isin hunda keessanuu inni yooftan dubbiin tun asirra dhaabbatu hin teessu dubbiin tun dubbii waan guddiftu dha teessi kami dhiiroo hasirii godhu kun Naatti hin beekaa miti yaa barsan. Ta gaafasii san dhiifne araaramne bira kunne jenne sanillee waa'ee akkasii Egaa, dhiifne bira duuba kuttan- ammaan tanas dubbii ishii tana dubbii tanaan nama dhiba ammas dubbii tanaan nama dhiba malee waan siirii gaafa gootee san hunda dhiifneef dhiifama Egaa san dhiiftanii bira Oromollee dhiifama gootee Eh, dhiifama gootee fi san bira garuu an ammallee badii san bira qabu amma bara Oromoo siittu itti garagalee siittu maal maal ishiinis akkana itti himti kanaan jedhaan itti garagalle. eegaa bara Ani maal wajji gara gallaadha wajjiin galla yoo ishiin diddellee haati ishiin dalagattee suutaa dhuftu ni galla. Hayyee jeet innilleen ishillee nan kadhadha jee diddee ishiinis jeetumaas garagalee hanguma xiqqatti garagalee na jala. Isa bara ishii bulchaa bara. Eh. Qabdee bara mucaa. Homa qabdeen qabdee harkaa qabdi Kalaas. sanii rabbii beeka. Ishii bobbaasii galchi yoo ishiin har'aan gabbeetteen bakka tan dagatteen gosa wajjin ba'a. Abiraayim amman yoo ishii nama ajjeesetteen Ni ajjeesa. nama san numa ajjeesa. Yaa Hai. Nama Nama jaartii argite. Hay. Tiyya rabbuma harkaa qaba. Ishii yoo- Itti matanaa yoo molii taanii gabaa. Amma jechuun ana gamma duraa heeran ture beekte isinillee kun qabu. Amma giseen komentii teessan jedhallee nama waan jaa jiran laalu ishiillee haa qabdii hedduu si hojii laffaatee. Dhugaadhaan laffaati ishillee dos na hojii laffaate dhuga obboleettii tiyya jeelleen je'ee baran. Baran anarrallee borullee ishitti aaran qabu. Laffaatee isheen si hojii laffaatu maali? Eega hanga inni maraate san hunda hedduu takka na wajjin gubattee hangan amma san inni asii na biraa gadoo deemee deeme san illee na wajjin cinqabtee gaafa nan deemullee na qajeelchiteetuma nagaan na jalaaftee gaafa nan ol deebi'ellee dhugaadha mana hunda mana ofirratti nu buuftee manallee nu kireessite nutillee maallaqa harkaan qabnu ishiin harkaa qabdi waan qabnu fixannee kararra yaa'utti fixannee mana kanas nu barbaadde nu baaftee nama beekti ishiin hedduudha. Galanni ishii dhugaadha galata na biraa qabdan galata ishillee hin balleessine ittin si fuudhalle jeeni kadhadheefillee Abrahaamillee duraan dhugumaanii bas gaa'ifasii rakkoon meeqa tanurra geessu tun balaan tun ishirraa deemti fi isarraa deemti wallaale walii. Haa gaafarii Eh. atiin kun hin dinne. Hin dinne ani. Lillee Har'a hayyamte. borullee ani hayyamee fi itti fuudhu hin jenne hin dinne. Jiru wanni gara galanii gocha akkanaa kana Narratti hojjetan kanaan na dhiba baay'ee. Itti gabbaatee Egaa waan ammas edaa gisuma san wanni jirtu achi jirtii mana kan hundi kireeffamee gaa an amma gaa wanni natti gaa garaa kiyyatti natti gayyaa edaa gisuma sanu. Wanni kun hundi waan ishiin nu goote miti kaafiin duraan wajjin wal quba qabanii dhagaanis amma ishiif soonni itti na aarse. Egaa. Bari mucaan gisee itti himu bara ammaa miti jira waan ture itti himaa waan amma takkaa bira hoteera. Ee waan duraanii. Wayi. Ergasii as kalaas akkuma jaarsa jaarsitti wajjin jaa turan jechuudha. Qabu. Hayi. Abbaa ilmaaniiti jee wajji maraadhe hogganne maraatu si'umaa akka inni ta'e wajji ta'e amma ga'e rabbii kiyya. Waan takka illee yaadini ammaan tan deemee jechuudha mucaan reemtu na gornaan jechuudha. Viidiyoodhaan fidee hawaasa illee garsiiftee atillee Mee akkuma nama nanuu eewo Eh. wanni illee natti wanni iyyuu jiraa miti fiiduma san mee fiiduma san waa argina. Haala mucaan viidiyoo Maaf qopheessan isaa kottu fuudhii naan jedhee tana dhaqeetiin viidiyoo san gabbaasaa isaan isaan kanallee waan isaan fidan walumaa laalame. Maaluu laalla. Namni hundinuu haa argu. Xiqqeenyi isaanii gaafa sani. Dhaqeetiin ammaan tan fidee dhufa. Fidinaati deemi. Halaas ammaan tana viidiyoo san fidee dhufa. Deemi naaf itti gubadhe. Xiqqeenya isaanii jechuudha. Viidiyoon maramtee jirti jechuudha. Halaas atillee kusan nagaan gadi fageenya amantee nama akkatti nu arrabsaa jiru kunis isinillee jira keenya kusan ni amantanii dhaqeetiin viidiyoo san fidee dhufa. Viidiyoo san fidi. Ayyee. Naa fide ayyee. Ammaan tana fidee dhufa.